Akkaawuntiiwwan akka feesbuukii, teelegiraamii fi iimeelii iddoowwan kan biraatti banaman bilbiluma keenya irra teenyee loogaawutii yookaan saayinaawutii gochuu ni dandeenya. Akkaawuntiiwwan iddoo biraatti banaman kana loogaawutii yookaan saayinaawutiin goonu yoo ta'e namni kan biraa karaa sirrii hin taaneen akkaawuntii keenya kanatti fayyadamuu wanta sirrii hin taane ittiin hojjechuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu akkaawuntii keenya kana bilbiluma qabannee jiru fayyadamnee loogaawutii gochuu dandeenya jechuudha. Akkaawuntiin kun bilbila irratti yookaan koompitara irratti iddoo biraatti kan baname ta'uu danda'a. Kanaafuu bilbiluma keenya fayyadamnee akkamittiin akka loogaawutii goonu yookaan saayinaawutii goonu waliin ilaallatii hordofaa. Akkaawuntii teelegiraamii keessanii iddoo biraatti baname cufuudhaaf bilbiluma keessan fayyadamuu ni dandeessu. Kan ammoo gochuudhaaf jalqaba seetingii seentu. Seetingii erga seentanii booda diivaayis kan jedhu ni jira. Diivaayis kan jedhu kana yoo tuqxan akkaawuntiiwwan keessan eessarrattii fi maalirratti akka banamee jiru isinitti mul'isa jechuudha. Active sessions kan jedhu kana yoo ilaaltan active sessionii kanarratti iddoowwan itti baname hunduma isaa ilaaluu dandeessu jechuudha. Iddoowwan kana dura itti baname hundumayyuu cuftanii iddoo amma itti fayyadamtan qofatti banamee akka taa'u gochuudhaaf wanti isin gochuu qabdan terminate all other sessions kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Isa yoo tuqxan are you sure you want to terminate all other sessions kan jedhu isin gaafata. Cufuu yoo barbaadan terminate kan jedhu kana tuqxu jechuudha. All other sessions are terminated jedhee jira jechuudha. Kana jechuun bilbila amma qabatanii jirtaniin irratti bilbilli biraa akkaawuntiin teelegiraamii keessan irratti baname hin jiru jechuudha. Akkaawuntiiwwan feesbuukii iddoowwan garaagaraatti banamanii jiran feesbuukii amma fayyadamnee iddoo hundumaayyuu loogaawutii gochuu ni dandeenya. Sanas gochuudhaaf seetingis and piraayivesii kan jedhu jalatti seetingis kan jedhu ni jira. Sana booda akkaawunti seentar kan jedhu jalatti paaswoord and seekuriitii kan jedhu kana tuqnaa. Erga isa tuqnee booda paaswoord and security kan jedhu ammas account settings kan jedhu jala ni jira. Isa erga tuqnee booda amma immoo where you are logged in kan jedhu ni jira. Sana tuqnaa. Erga isa tuqnee booda iddootti logged in yookaan immoo signed in goone iddoo hunduma isaatu nutti agarsiisa jechuudha. Sana yoo tuqne amma immoo select devices to log out kan jedhu ni jira gara dhumaatti. Sana yoo tuqxan tokko tokkoon log out gochuu yookaan erga takka hunduma isaatu log out gootanii kan amma irra jirutti qofa hambisuu dandeessu jechuudha. Select devices to log out kan jedhu kana yoo tuqne hunduma isaa erga takka filachuuf select all jechuu dandeenya yookaan immoo tokko tokkoon filuu dandeenya jechuudha. Select all yoo jenne hunduma isaatu nuuf filee jira. San booda log out jennee iddoo hundumaa iddoo feesbuukiin keenya itti banamee jiru hunduma isaatu log out godhaa jechuudha. Mee log out jennee tuqnee ilaallu. Sana booda are you sure jennee nu gaafata. Log out yoo jenneen akkaawuntii feesbuukii keenya iddoo garaagaraa jiru hunduma isaatu log out nu godhaa. Akkaawuntii iimeelii keenya iddoo garaagaraatti banamee jiru bilbiluma amma qabannee jirutti fayyadamnee loogaawutii gochuu ni dandeenya. Iimeeliin keenya kun bilbila garaagaraa irratti yookaan koompitara garaagaraa irratti kan baname ta'uu danda'a. Kana gochuufis gara seetingii bilbila keenyaa deemnee seetingis kan jedhu kana jalatti gara gadiitti yoo gadi siqne akkaawuntii send backup kan jedhu jira. Akkaawuntii send backup kan jedhu kana yoo tuqne manage accounts kan jedhu ni jira. Jalqaba irratti manage accounts kan jedhu kana yoo tuqne iimeeliiwwan keenya nu baasaa jechuudha. Iimeelii keenya kana isaa tokko irratti yoo tuqne gara gadiitti Google account kan jedhu jalatti info security and personalization kan jedhu ni jira. Isa yoo tuqne lammaffaa irratti kan jiru security and sign in kan jedhu jira. Security and sign in kan jedhu kana irratti yoo tuqne erga isa bannee booda siin gadi gara gadiitti yoo gadi siqne manage all devices kan jedhu ni jira. Kana jechuun diivaayisoota iimeeliin keenya irratti banamee jiru hunda isaa nutti agarsiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma iimeeliin kiyya 6 agarsiisaa jira. Iimeeliin kiyya iddoowwan garaagaraa 6tti banamee jira jechuudha. Kanneen tokko tokkoon hunduma isaatu loogaawutii godheetoo akka iimeeliin kiyya achirratti hin baane gochuu nan danda'a jechuudha. Manage all devices kan jedhu kanarratti yoon tuqe amma iddoowwan ani iimeelii kiyyatti fayyadame hunduma isaatu natti agarsiisa. Tokko tokkoon iddoo inni itti baname sana diivaayisiin irratti baname sana fuulduratti mallattoo jirtu tuqxaniitoo tokko tokko loogaawutii gochuu ni dandeessu jechuudha. Isa dhumarra jiru kana amma loogaawutii godheetoo yoon isinitti agarsiise amma verify gochaa jira yookaan bilbilli kiyya namni bilbila kana fayyadamu eenyu akka ta'e ana ta'uusaa adda baasaa jira jechuudha. Adda baasuufis amma ashaaraa kiyya fudhataa jira. Ashaaraa kiyya waan itti galche ana ta'uusaa adda baaseeti loogaawutii gochuu nan danda'a jechuudha sana booda.
amma verify naaf godhaa jira. Namni fayyadamaa jiru kuni anamoo ana miti kan jedhu adda baasaa jira jechuudha. Erga adda baasee booda loogawutii akkan godhuuf na gaafata jechuudha. Amma ni eegna sana booddee loogawutii ergan godhee booda imeeliin kiyya iddoon ani loogawutii godhe sana loogawutii ta'etti imeeliin kiyya irraa bahaa jechuudha. Amma saayin awutii kan jedhu naa baasee jira. Saayin awutii kan jettu kana yoon tuqe imeelii kiyya bakkan amma loogawutii irraa godhe kanarraa ni bahaa jechuudha. Amma saayin awutii gochuun barbaada jedhee na gaafatee jira. Saayin awutii kan jettu kana yoon tuqe bilbilli kiyya dan jedhee jira. Saayin awutii naaf ta'ee jira jechuudha.